ilma kiyya tokkoffaadha. Kan dhalatanis godina Shawaa Lixaa Akaa Guddaa bakka jedhamutti. Kanan dhaladhe godina Shawaa Kibba Lixaa Aanaa Bachoo ganda Akaa Guddaa iddoon Gooroo iddoo jedhamu kan dhaladhe. Ambaasaadar waamichi yeroo saniitiin godina Shawaa Lixaadha moo sana amma Shawaa Kibba Lixaan jedhama jechuudha. Aanaa Bachoo ganda Akaa Guddaa jedhama jechuudha, ganda baadiyyaa. Mucaa xiqqaa mana barumsaa galchee hin baratu. Abbaasaa tokkicha abbaasaa wajjin mana qeetti ijaarratee waliin jiraatan maaliif barataa naan jedhanii lola natti kaasan. Maatiin kee qonnaan bulaadha. Haati keessa abbaan kiyyas waa'ee qonnaati malee waa'ee biraa homtuu hin jiru. Akkuma dhalli horii eeguu hojii qonnaa gargaaruu kanarratti kan bobbaane akka carraa ta'ee mana barumsaa jechuun naannoo sadarkaa tokkoffaa ture Kusaayee Leencaa kan jedhamu. Guyyaadhuma mana barumsaa galmaa'isaan obboleessi haadha kiyyaa eessumni kiyya dhufee mucaa kana osoo fudhee too barsiisee hoo jedhee guyyaadhuma san inni gara biraan naannoo amma uummattoota kibbaa walqixxee iddoo jedhamutti barsiisaa ture. Garas isa wajjin deeme jechuudha. Kutaa tokko achitti barateen yaadee ofuma kiyyaa yaadee dhaqnaan na wajjin boo'ee gale. Inni na wajjin boo'ee gallaanan Kusaayee Leencaatti. Reefu manni tamaarii banamaa achitti daandiinis xiqqoo nurraa fagaata. Gaafa kaan namatti harka qabee kennaa, gaafa kaan duuba deemaa hamma tokko achitti hamma kutaa 6tti barate. Obboleewwan haadha keenya waan barataniif isaan barsiisan jedhanii gara sanatti jidduudhaan gara deemanii turanii booda immoo deebi'anii mana barumsa Kusaayee Leencaatti deebiin amma kutaa 6 achi baratanii booda Tolbolloo mana barumsa Fitaraa Reebte Goorgis Abbaa Macaal kan jedhamu sadarkaa tokkoffaa jechuudha. Achitti xumuranii sadarkaa lammaffaa immoo mana barumsa Birat Firee kan jedhamu jira. Achitti xumuruu isaanii nan beeka jechuudha. Timirti isaarraa gadi hin taa'u. Yoo deemu saasaa deema waa'ee mana barumsaa. Yoo taa'us yoo ka'us waa'ee barumsaati hin qo'ata. Namni akka baratee inni fagaatu hin barbaanne ka abbaasaa waan tokkicha ta'eef akka isaa wajjin hafee isa qarqaaru barbaade. Ani immoo xiqqoo manatti ta'een ani ofii kiyyaa timirtii dhabe ilmoon kollee baratu. Mana barnoota argan galee booda mana barumsaatti qarshii fidaa nuun jedhan. Qarshii fidaa jennaan abbaa kiyya gaafannaan maqaa kee barreessuu barteertaa maalirraa goota barnoonni yookaan dhiisii naan jedhe barnoota. Bakka nan dhiisee tanaadha kiyyatti akkas jedhameera maalan godhe jennaan maaliif jennaan akkasii naan jette. Mana barumsaa amma dhiisuu hin qabdu. Ani wallaalummaa keessatti hafee ati immoo akkas ta'uu hin qabdu bakka qarshii san liqeeffadhee fidettee qamisii tokkitti qabdu qabsiistee naa liqeeffattee barnoota sana akkanatti tuuf ta'ee jira jechuudha. Gizee maskaramiidha. Minaan alaan hin geenye qabeenya ammas illee namnuyyuu hin geenye. Waan hin geenye fanka dubartii katamaa jiraattutti qabsiisee birrii 15 irraa liqeeffadhee kenneefiin qamisii. Gaafa immoo birrii ishii galchuuf qamisii koo fudhadhee qabsiisuun dhuguma sobaa miti. Qabsiisee tuman barsiise. Kutaa lammaffaa achitti hanga kutaa 6tti baradhee kutaa 7 fi 8 magaalaa Tolbolloo mana barumsaa Fitaraa Reebte Goorgis tan baradhee 7 fi 8. Kutaa 9 immoo mana barumsaa sadarkaa lammaffaa Birat Fireetti baradhee tanan kutaa 10ffaa immoo eessuma kiyya san biratti deebi'ee achitti baradhee 11ffaa immoo deebi'ee Birat Fireetti fi 12 baradhee saniin booda dhaabbata leenjii barnootaa barsiisota Jimmaatti leenji'een. Jimmatti jechuudha barumsa isaanii kan hordofanii barsiisummaadhaan jechuudha. Achitti kan baratanii ba'anii. Mana barumsa Cittuu Waatiraa jedhamutti barsiisee saniin booda gara mana barumsa Baantuu sadarkaa lammaffaa giddu galeessa sadarkaa lammaffaatti deemee achirraan sadarkaa carraa barnoota argadhee gara kolleejii galee waggaa 4 booda eebbifamee isa booda godina Shawaa Lixaa bulchiisa godina Ambootti ramadamee akkas akka waggaa tokko hojjedhee. Ambuma sanitti jalqabee isa achuma jalqabee sanaan booda walisottis hojjetee
Walisoo gaafni ani boo'eetoo narraa fagaatee boo'e gaafa Hararitti na jalaa deemu. Hanga tokko gorsaa seeraa ta'ee hanga waggaa tokkoof wayii hojjedheen jira. Itti aansuudhaan gara biirootti dhufe jechuudha. Biiroo bulchiinsaa fi iyyannoo uummataa biiroo jedhamutu ture. Biiroo san keessatti itti gaafatamaa qajeelchaa ta'ee hanga waggaa 2 waggaa tokko akkasuma kan hojjedhee booda gara godina Shawaa Kibba Lixaa godinni iddoo lamatti waan addaan ba'e garasitti deemee achis waggaa 2 hojjedhee achirraa immoo gara godina Harargee Bahaa. Harargee Bahaas waggaa tokkoof akkas jijjiiramu 8 ergan hojjedheen booda gara biiroo haqaa Oromiyaatti dhufe itti aanaa hoogganaa biiroon ta'e. Gara naannootti jechuudha. Gara naannootti guddatanii naannoo mootummaa naannoo keessa osoo hojjechaa jiranu booddee yeroo godinni Shawaa Lixaa Shawaa Kibba Lixaa adda ba'u gara godina keenyatti immoo yaa'u fedhiidhaan warra dhattanii godina keessan iddootti dhalattan tajaajiluu barbaadanii jennaan odeeffannoon qabuun hanga mindaa ofirraa dhisee uummata kee dhaqeen tajaajiluu qaba jedhuun naannoo Walisoo deemanii jechuudha. Walisoo hojjetanuu booda jijjiirradhaan gara Harargee deemanii Harargee irraa booda itti aanaa abbaa alangaa waliigalaa kan Oromiyaa biiroo haqaa Oromiyaa jechuudha yeroo sanatti ta'anii dhufanii gaasanumaan gara federaalas deemanii booddee federaalattis yeroo 2 deebi'an jechuudha. Deetaa ministeera haqaa ta'anii hojjetan naannoo bara 2002 jalqabanii booddee immoo jidduudhaan Oromiyaa dhufan hoogganaa biiroo abbaa alangaa Oromiyaa achiin gara seektara biraatti biirootti Oromiyaatti deebi'anii ministeera haqaa ta'ee waggaa 8 waggaa 7 akkas hojjedheen ergasii immoo gara Oromiyaatti deebi'aa jechuudha. Gara Oromiyaa deebi'ee biiroo konistirakshinii Oromiyaa natu hundeesse. Biiroo isaan hundeesse waggaa 2 akka ergan hojjedhee booda hoogganaa biiroo haqaa Oromiyaa immoo ta'een achis waggaa 1 hojjedhee ergasii immoo gara waajjira dhaabaan deeme. Waajjira dhaabarraan gara abbaa alangaa waliigalaa ta'ee waggaa 2 fi wayii hojjedhee. Yeroo inni Oromiyaatti hojjetu anis yeroo san itti gaafatamaa biiroo nageenyaa fi bulchiinsa Oromiyaa yeroo ture yeroo san wal beenna almost waggaa 20 ol jechuudha. Achiin booda sadarkaadhaan walitti dhiyaachaa dhufnee amma yaa'u siyaasuma qofa otoo hin taane hiriyoota baay'ee walitti kaloofna hiriyaa kiyya. Isaan itti gaafatamaa bulchiinsaaf nageenya Harargee Bahaa ta'anii yeroo hojjetan sanaan taanaa komishinara poolisii Oromiyaan ture. Kanaaf hojii nageenyaa wajjin walitti dhufaa turre. Tokko karaa hojiitti walitti dhufeenya baay'ee qabna. Hojii kanaanis fakkeenyaaf dhaadiyoon karaa ODP'tti yoo ce'u dambiin ittiin bulmaata haaraan qophaa'utu irra ture. Kanaaf dambii ittiin bulmaataa haaraa qophaa'essan wal wajjin qindeessummaa ambaasaadar Biraanuutiin wal wajjin hojjechuudhaaf carraa argadheen jira. Seera irratti hojjeteera itti gaafatamaa ta'e yeroo san keeziin guguddaa ture yeroo san rakkoon adda addaa tureera keessattuu uummata Oromoo irratti Biraanuun yeroo hundaa hariiroon isaa Oromoo wajjin uummataaf rakkoo akka ta'uu danda'an rakkoo adda addaa uummataaf hiikuu irratti adda dureedha nama hojjechaa ture jechuudha. Hojiin dippiloomaasii immoo waan barreeffamee yoo kana ta'e kanatti ta'u kana ta'uu baate kanatu ta'u jedhamee tokko itti wanti lafa taa'e waan hin jirreef xiqqoo ishii haaradha jechuudha anaaf. Haa ta'utii garuu waan baay'ee kanan itti baradhe jechuudha. Hojii dippiloomaasii keessatti amalarree, ogummaarree, siyaasarree, walitti dhufeenya namaa wajjin qabdurree waan baay'ee kan itti baradhe jechuudha. Muuxannoo kiyya kamiyyuu caalaa hojiiwwan achitti ittiin hojjedhe tokkoffaa naaf haaradha hojichi. Barnoota nasaa irratti hin qabu. Haa ta'utii garuu immoo biyyarree tajaajiluudhaaf tokkoffaa iddoo isaa murteessaadha baay'ee iddoo dhanee ture Jibuutiin jechuudha. Biyya keenyaaf baay'ee biyya istiraatejii waan ta'eef wantoota baay'ee kan itti baradhee fi dhuunfaa kiyyaanis akka biyyaattis hojii gaarii itti hojjedheera jedhee kana fudhadhu jechuudha. Isaan dura kanan hojjedhe caala jechuudha. Kabajamoo muummicha ministeeraa keenya wajjin jijjiirama sana akka fiixaan ba'uuf ambaasaadar Biraanuu wajjin baay'ee walitti dhiyaannee waan baay'ee ce'umsa sana keessatti hojjechaa ture.
Kana keessatti isaan amma itti gaafatamummaan biraatti kenname ambaasaadara Jibuutii ta'anii ambaasadarummaa irratti ramadamanii egaa Jibuutiin waggaa biyyummaadhaan laallu biyya xiqqaa garuu immoo biyya kanaaf biyya guddaa namni ga'umsaa fi dandeettii qabuu fi waan biyyi tokko barbaadu sana raawwachiisuuf amanamummaa namni qabu tokko bakka itti ramadamu jechuudha. Jijjiirama keessatti namoota gumaacha guddaa godhan keessatti Biraanuun isa nama tokko namni baay'ee beekuu dhabuu danda'a garuu jalqabarraa jalqabee jijjiiramni akka dhufu kallattii isaa kennee nama nu wajjin nama hojjetaa ture hojii riskii qabus fudhate jechuudha. Isa qofa otoo hin taane jijjiirama boodas itti gaafatama abbaa alangaa biyyoolessaa yookaan federaalaa ta'e yeroo san chaalenjii guddaa keessatti hojii adda addaa hojjetaa ture jechuudha. Yeroo san mootummaan haaraadha. Prime Minister Abiy haaraadha. Yeroo san mootummaan isaa haaraadha. Biraanuun keessa tureera. Itti gaafatama itti aanaa ture Ministry of Justice jedhamu keessatti. Yeroo sanis waan beekuuf waan baay'ee gargaaree yeroo sanis mootummaan kun akka utubamu mootummaan kun akka cimee deemu gahee isaa taphateera jechuudha. Akka abbaa alangaa biyyoolessaa jechuudha. Biraanuun ani sirriitti walitti kaloofnee hojii hojjenne yeroo Jibuutii inni ture jechuudha. Anis Jibuutii waan jiruuf jechuudha. Ambaasadara Jibuutii ture. Itoophiyaa bakka bu'ee hojjeta. Ani achitti itti gaafatamaa IGADiiti. Hiriyaa kiyya waan ta'eef tokko akka hawaasummaattis hiriyaa argachuun biyya alaa keessatti waan salphaa miti. Ambaasadara biyya Jibuutiitti bulu ambaasadara biyya keenyaati isaan argee bakka yaa'u anis booda yeroo muraasaan booda gara hooggansaa achumatti kaampaanii kan akka hoogganu yookaan biraanchiisa damee ESL achi dursan akka hoogganu carraaf naa kenname mootummaan carraa naa kenne achiin booda isaan yaa'u sirriitti isaan bira dhaqee ilaalu dhugaa dubbachuudhaaf ani imbaasii akkasitti ilaalle imbaasiin yoo duraan duratti namoonnatti himan sirriitti hin hojjetamne imbaasii Itoophiyaa piikcharii Itoophiyaa fakkaattu miti garuu amma imbaasiin sun dhugaa dubbachuudhaaf yoo isaan bira hojiidhaaf hin deemnaa hin dhaqnaa hojii qoratu isaan bira yoo deemnu gibbii seenu akka waan biyya keenya illee nutti fakkaata bakka akka biyya keessatti si dhagahama dhugaa dubbachuudhaaf biyyi fi biyya kabajaadhaa beektee kanaaf isaan achirratti yeroo yeroodhaan amma biyya akkuma beektan meeshaan albahii galee karaa Jibuutii caalaan gara parsantii 93 ol karaa kanaan gala. Jibuutiin dinagdee irratti nageenya irratti hariiroo biyyoota biraa wajjin qabnu irratti Jibuutiin bakka furtuu guddaa qabdu. Achirratti namni ramadamu tokkoffaa amanamaa biyya isaa namni jaalatu ofii isaarraa biyya isaa keessattuu namoota achitti dhufanii tajaajila kennan argatan shipping laayiniin jira achitti shofeeronni jiranii transport transitors namoonni daldalli asirra gara Jibuutiitti deemuun baay'eedha. Kanaaf akka embaasii biraa miti Jibuutii irratti hojiin hojjetamu jechuudha. More of practical kallattiidhaan deemtee laaltee wanti sirra yoo jiraate akkasiroo wanti xinnoon achitti yoo bade Jibuutii keessatti biyya kana keessatti dinagdee kana biyya kana hirraasa salphaa miti. Kanaaf of eeggannoo iddoo barbaadu guyyaadhaan dhimmoonni kun amma siin jedhe kun multimodal unimodal maal waa'ee maritime wajjin walitti qabatee waa'ee transitii wajjin walitti qabatee meeshaaleen gara biyyatti fe'aman maadaabaraan gara biyyatti fe'amu waan baay'eedha achi keessatti nama mootummaafis uummataafis tajaajila kennan dafanii gara biyyatti galuun baay'ee murteessaadha. Kanaaf namni kana hundaa sirriitti hubatee keessattuu siyaasaa fi dippiloomaasii qofa otoo hin taane Jibuutiin dinagdeedhaan biyya kana irratti
implicationii qabdu kana sirriitti beekee nama hojjetu barbaachisa. Birhaanuun absolutely I can say without fear and contradiction Birhaanuun kanarratti nama fit gore nama sirriitti dhimma kana akkaataa kanaan nama hojjetaa ture jechuudha. Jibuutiin baay'ee ho'a. Keessattuu ji'oota muraasa ji'a caamsaa, waxabajjii, adoolessa, hagayya, fulbaana, onkoloolessa hanga sadaasatti baay'ee ho'a jechuudha. Keessattuu caamsarraa jalqabee waxabajjii maal kun baay'ee ho'a. Daqiiqaa tokkoof dhaabbachuun baay'ee ulfaataadha. Inni qormaata tokko. Lammaffaa bishaansaa immoo soogidda qaba. Ani bishaan nan daaka waan ta'eef soogiddi sun ija si gubaa qaama keetii irratti illee dhiibbaa qaba. Dabbasaa kiyya amma akka argitu kanaa mutii sarratti illee dhiibbaa qaba. Inni baay'ee chaalenjiidha jechuudha. Lammaffaa hojiin achi jiruu fi haalli as jiru Jibuutii dura akkasitti nu badheetu hin beeku. Achitti sirriitti karaa guutuudha ta'een kana nu badhee biyya keenyaafis dhimma hunda caalaa murteessaa ta'uu isaarree karaa guutuudhaan kanan itti badheedha. Akkasumas qabeenyi biyyaarree guddaasa. Karaa saniin wanti hojjetamu kun dhimma ilaalamuu qabu jedhee dhimmoota baay'ee irratti yaadoota akkasumas immoo dhimmoota ta'uu qabu salaa jedhamee mootummaadhaafis seektaroota adda addaaf irree kan itti gumaacha waan ta'eef turmaanni koo achi akkuma silasiin jedhee qormaatas qaba. Qormaata qofa osoo hin taane immoo anaaf irree galteen inni jireenya kee keessatti naa dabalee ni jira jedhee kanan fudhadhee tolaalu jechuudha. Atis laaluu dandeessa dhadhee maqaan isaa Jibuutii irratti keessattuu mootummaan Jibuutii mootummaan qofa otoo hin taane uummanni achi jiru Birhaanuuf ilaalcha namni akkaataa qabu. Birhaanuu akka ilaalu ambaasaaddara qabatamaadhaan hariiroo Itoophiyaa fi Jibuutii gara gaariitti nama jijjiira. Fudhatama guddaa akka qabu Jibuutii keessatti pireezidaantii irra jalqabee ofiishaalonni Jibuutii baay'ee lama. Dhimma Jibuutii ammoo asitti biyya kana keessatti raawwatamu yoo ta'e dafee dhimmi sun akka raawwatu nama godhu. Ambaasaaddara biiroo qofaa miti Birhaanuu. Ambaasaaddara dhaqee fakkeenyaaf shofeerri jira achi baay'een shofeerri konkolaatonni biyyarraa dhufan Jibuutii achi dhaqee guyyaa guutuu maal torbaadhaan deemee inspekti godhee rakkoo jiru hiikee rakkoon achi jirus fooyya'e. Namoonni achi baqattoonni biyya kanarra deemanii achitti hojjetaa jiranis karaa adda addaatiin rakkoo isaaniif gahu walitti qabee mirgi isaanii akka eegamu mootummaa wajjin dubbatee waan baay'ee gargaareera. Community school manni barumsa community akka ijaaramus already hojii jalqabeeti garasitti ka dhufe. Protokolii ambaasaaddara jechuun protokolichoon tokko maal isa sadarkaa isaa kenneefsan bakka an jiraam ture protokolii san dhiisanii makiinaa dhufaniitti aduu keessa akkuma beektu Jibuutiin baay'ee ho'a ji'oota muraasa kan qabbanaa'u ji'oota irra caalaa ammoo baay'ee ho'a yeroo waxabajjii keessa adoolessa keessa hagayya keessa baay'ee ho'a imbaasii keessa baay'ee yoo isaan poortii dhufanii nu bira dhaabatanii aduu keessa rakkoo keenya hiikaa ture. Sadarkaa gaafa Afrikaatti hojii modeela ta'u hojjetan jechuudha. Fakkeenyaaf itti gaafatamtoonni poolisii Jibuutii fi nu hariiroo humnee MOU walii mallatteessine rakkoo kan jedhamu yoo jiraatellee ofumaaf of dandeenya akka eegu waan sadarkaa keenya kan dabarre akka hin jiraanne fi kanaan dura konkolaachistoonni keenya daldaltoonni keenya namoonni even bifa adda addaatiin achi galanii jiraachaa jiran isaanis bifa adda addaatiin dhiibbaan itti gahaa ture hunda irraa dhaabne haalli gaariitiin akka deemu gochuu keessatti gaheen ambaasaaddar gahee guddaadha dhugaa dubbachuuf gahee guddaa kan ba'e itti gaafatamummaa guddaa kan ba'an isaan. Kana qofa doon ta'in sadarkaa biyyaatti sadarkaa Jibuutiitti yeroo jalqabaatiif Jibuutiin mootummaan Jibuutii meedaaliyaa poolisii biyya alaatiif kenneen beeku. Hojii ambaasaaddar Birhaanuu hojjetaniin
pirezidaantiin Jibuutii meedaaliyaa badhaasa nuuf akka kennan godhaniiru. Hojiin dippiloomaasii hojii salphaa miti jechuudha. Fedhii kee yookaan waan barbaaddu san amansiistee karaa nagaatiin karaa qaama biraa san mufachiisneen argachuudhaaf carraaquun hojii salphaa miti jechuudha. Hojii bu'aa bahii qabu, hojii halkanii guyyaa hojjetamuu qabu. Fedhii karaa san jiru hubachuudhaaf irree sirriitti waan adda addaa qotanii baasuu waan barbaachisu waan ta'eef hojii xiyyeeffannoo barbaaduu fi biyya wajjiniin jiraatta kophaan jiraattu waan bittu qabdaa, waan gurgurtu qabdaa, waan qaama biraati irraa barbaaddu qabdaa, qaamni biraa immoo waan si barbaaduuf qaba waan ta'eef inni kun wal madaalee akka inni deemuuf hojii karaa guutuu ta'een hojjetamuudha waan ta'eef hojiin dippiloomaasii wal arganiituma harka ol fuudhanii nagaa ol gaafatanii wal biraa deemuu miti jechuudha. Fedhii keessan karaa guutuu ta'een sirriitti ibsattee gama sanii waan jiru sanis hubattee isa jidduutti immoo kan keessa dura dabarsitee kennin waa kennitee waa fudhachuu jechuudha. Namni hojiidhaa biyyaa baachitti ijoollee godhataa namni afaan ofii barachuu barbaada. Kanarraan kan ka'e maalinni citizen waan taanee yaa'u mata baratu. Isaan maal godhan waan laal hojjetaa mootummaa lammii Itoophiyaa biyya san keessa jiran gurmeessanii marachiisanii mana barumsaa barbaachisanii amansanii boodatti mootummaa Jibuutii gaafatanii kaaree mitira guddaadha lafti sun karaa hektaara hedduuti. Akka lafti kennamuuf godhanii mana barumsaa tokkorraa haga 6 amma ijaaramutti jira jechuudha. Kun waan guddaadha. Waan hojii akkanaa hojii dinqisiisaa lammiin biyya biraas jiru akka biyyaatti akka inni baratu carraan akka inni argatu akka dukkana keessa hin teenne gochuu isaan keessatti gahee guddaadha jechuudha. Kun waan addaati. በውጭ ጉዳይ ሚኒስቴር በክቡር አምባሳደር በሚኒስትር ዴኤታነት እያገለገሉ ነው ያሉት ስራዎች በማከናወን ረገድ ከበጀሞ አምባሳደር ሚኒስትር ዲማላት ዴታ ሚኒስትር ታውን ተጃጅላ ጅሩ ራዊ ሆጂ ሳኒን ሆጂ ወንዱራ ጀልቀባመን ጅራተንስ ሆገንቶቶ ሆጂ ቢሮ ሚኒስትራ ፊ ዴታ ሚኒስትር ዲማ ሲያሳ ሆገነ ወሊን የሮ ገባባ ኬሰtti bu'aa buusanii tokko lama caqasuuf inni dura dhaabbanni keenya sirna bulchiinsa dijitaalaatti ariitiin akka galu taasisuuf dafanii koree dhaabanii artificial intelligence waliin ta'uun hojiin hunduu waraqaarraa bilisa akka ta'u taasisanii duraan baasii guddaa kan gaafatu bilisaan garuu karaa salphaan guutummaatti hojiin akka hojjetamu gumaachaniiru. በአጭር ጊዜ ውስጥ ብዙ ገንዘብ ይፈጅ የነበረን በነፃ እንዲሰራ በማድረግ አሁን ሙሉ ለሙሉ ተግባራዊ ሆኗል። Ani gaa'ela kanan horadhe bara 1996 or 97 natti fakkaata. Haadha manaa kiyya wajjin akka carraatee isheenis boqonnaadhaaf gara godina Shawaa Kibba Lixaanaa tolee dhuftee anis immoo hojii boqonnaatiif gara deebi'ee achitti wal agarree wal barree gaafii dhiyeessee fi ani akka carraatee gara Harargee baatti erga jijjiiramee booda achi dhufeeti gaa'ela kan raawwanne akka carraatee gaala kiyya irratti abbaan kiyya faatee kiyya irra hin turre maaliif barri sun bara filannoo waan ta'eef hojii baay'ee rifachiisaadha. Gaafa roobiyoo gaafa kamisaa dhufee tanan uffata ofii kiyyaafis qubeellaa ishiifis binnee gaafa qidaamee ol fuunee gaafa sanbata guddaa gara hojiitti deebi'ee gaafa wixaxaa hojiin galee jechuudha. Kanaaf amma ijoollee ja'an qaba. Ambaasadar nama maatiiti. Maatiin isaa ijoollee isaa haadha manaa isaa baay'ee jaalata. Kun waan guddaadha. Ijoolleen isaa guddattee sadarkaa gaarii irratti akka geessus kunis hawwii kiyya guddaa. Nama wajji walii galuu sun hojjetanii nama hojjechiisuun sun hoogganummaa jechuun leadership jechuun waan biraa jechuun miti. Nama irratti yaada keessan mul'ata qabdu san kaayyoo qabdu san karaa namaatti milkeessuu jechuudha nama qindeessuu jechuudha. Kanaafuu waan san irratti ani amala gaarii qaba jedheen amana Ambaasadar Biraanuu. Biraanuun dafee mufata dafee sin deebi'a. Kun wannoo irraa ka'a nama dafee amanaa nama wajjin wannoo gara waan xinnoo irratti mufachuu danda'a.
Garuu achiin boodas baay'een turuu dafee deebi'a. Kun amala isaati. Kun hin beeka hiriyoonni isaa hin beekani. Kana caala social interactioniin isaa baay'ee gaariidha. Namni yeroo rakkatu gargaaruuf dafee namni achi yoo rakkate waan qabu ofirraa jalqabee kennuu walitti organize godhuu fakkeenyaaf waan inni tokko yoo uumame nama tokko gargaaruuf. Hiriyummaa baay'ee nama jaalatee nama wajjin jiraachuun homaa nama rakkoo qabu miti. Nuti yeroo waggoota dheeraa wajjin dabarsine akkuma nama maatii walumaan jiraannee waan gaariis waan badaas walumaan dabarsine. Biraanuun waan amane irratti waan barbaadu irratti qindeessee dubbii fiixaan baasu irratti namni isa bira ga'u hin jiru. Waan immoo namannee fi waan hin barbaanne immoo isas odoo waan barbaadde fidde isa immoo waan didee jiru irratti immoo duubatti hin jedhu. Gama biraatiin al tokko amma akka hiriyaatti gaafa ol arginee ogguma dubbii waanuma barbaadnu akkuma namaa ogguma haasofnu ogguma kaasnu waan isa tuqu taanaan si dhiisee deema. Dafee mufataa jechuudha. Inni mufataa dubbiin isatti kan dhufu taanaan fakkeenyaaf nuti sadi taanee lamaan olii gallee inni waan addaan ba'e kan itti fakkaatu taanaan sababa barbaadee nu dhiisee deema. Ijannoo fudhattee wanti dhufee dhufu jechuun maaliifuu ijannoo keessan yoo hin beekamne waan hojjettu irratti dhiibbaa qaba waan ta'eef waan murteessu tokko irratti waan dhixamne tokko irratti ijannoo fudhaani. Ijannoo fudhee nama mufachiisa moo nama gammachiisa moo ilaalcha jedhuun qabu fi kiyyaattamannaan isaan tarkaanfachiisa waan ta'eef barbaachisaadhas jedhee waan inni fudhadhuu fi amma xiqqoo erga dippiloomatii ta'e gaarii waan tokko akkas baalaansii gochuun mul'ate dura akkasii muti. Dhaloonni amma dhufu wanti isarraa baruu danda'u rakkoon fedhillee yoo si qunname, chaalenjiillee yoo si qunname, bu'aaf bahiin hin jira. Waan san irratti otoo uf gadi hin goone rakkoo san keessatti isa baqasanii bahuu. Rakkoon yoo dhufes rakkoo san irratti otoo mataa kee gadi hin godhin cimanii gara sadarkaa biraatti darbu. Amanamaa ta'uu wanti guddaan. Hiriyaa yoo taate hiriyummaa keetiin amanamaa ta'uu. Obsa qabaachuu qabna akka isaanii. Waan baay'ee darbaniidha. Eentu gammoojjii OA isaa seentigireedii 52 ol ta'e keessa waggaa 5 waggaa 6 akka achiis taanatti gara waggaa 5 akkas taanee jiran. Guyyaa tokko boqonnaaf baanee hin beekan. Hojii dhaabuu danda'anii yeroo baay'ee isaanii jiwwee dabarsan. Yoo amma sinyaa dhagennu hordii duratti turan hin turan. Dhufanii deemanii taa'anii baay'ee kan jiru jira. Ambaasaadara sanbata guddaa si arganna guyyaa hojii si argan. Guyyaa jimaata illee guyyaa sana biyya sana hojiin hin jiru argan. Halkan si argan. Kanaaf dhaloonni waa hedduu irraa barachuu qaban. Dhaloonni dhufullee waan isaan biyya ofiif godhan sana dhaloonni dhufus biyya guddachaa jirtu biyya boru Afrikaattis addunyaa irrattis beekamaa deemtu. Kanaaf waan malu hojjechuuf namoonni irraa barachuu danda'amu keessaa tokko ambaasaddar Biraanuudha jedhee yaada. Kanaaf dhaloonni dhufus kana laaluu namoonni hangaftoonni keenya maal dabarsanii akkamitti biyya keenya eeganii asiin ga'anii kan jedhu sana irraa barachuuf namoonni akkasii baay'ee faayidaa qabu jedhee yaada. Jijjiiruun kun jijjiirama akka salphaatti dhufe osoo hin taane aarsaan itti kaffalamee wareegamni itti kaffalamee lubbuun qaaliitti itti kaffalamee kan dhufe waan ta'eef hawaasni keenya yookaan immoo dhaloonni amma jiru kun isa kana sirriitti hubachuun barbaachisaadha. Maaliif waan kaleessaa dagachuun waan har'aatis waan boruutis nu dagachiisa waan ta'eef waan kaleessaan karaa bu'a qabeessa isaatiin yaadachaa waan har'aa kanaaf immoo sirriitti carraaquun hunda keenya irraa eegama waan ta'eef wanta nu harka galee kana eeggachuun
gahee hunda keenyatti ilaalcha dhufi ergaa jedhuun qaba jechuudha. Amma achis mootummaa tajaajilaa jira, hojjetaa jira. Hojii amma hojjetaa jiru irrattis akka successful ta'u amantaa guddaa qaba. Achiin kaafe garuu Waaqayyoon gargaaru.